Sheek Haaji Ibraahim Tufaan Pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa ta'uun filamaniiru. Filannoon mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa bara 2017 guyyaa har'aa xumurameera. Filannoon hojii raawwachiistotaa fi hundeeffama mana marichaas gaggeeffameeti kan jiru. Haaluma kanaan Sheek Haaji Ibraahim Tufaan Pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa ta'uun yoo filaman, Sheek Abdulkariim Badriin immoo dursaa Pirezidaantii ittaanaa ta'uun filamaniiru. Sheek Junaayid Hamzaa fi Sheek Hamiid Muusaa Pirezidaantii ittaantota mana marichaa ta'uun filamaniiru. Ustaad Tamkiin Abdullaahi immoo barreessaa olaanaa ta'uun kan filaman. Hojii raawwachiistonni filataman kunniin masjida guddichaa Nawaaritti sirna kakuu raawwachuun isaanii eerameera. Maddi oduu kennaa FMCdha.